Nagenya rusak kami jistan kau jam tuh terus tuh nagenya serif mi darah udah maaf kau nih seni desna misen seni tuh channel nagenya tanya subscribe kau cuma nagenya tuh makan lagi feature kau cuma mangat murati turting kesan nufana atau unjal kabar tengah fotam. Warna shawalita ana gin dabarat kesati umno ni motu mana motu naga kuru lama jesu fi sadia mu ma desu jiratun ni man wadu bro tin kare mil shafan no amara guri na wuro guru wala ga ana be dong goro tigan dasu kogu tu man gu tu tibar bade sanjira meram lama nu kaban meram kabe tu pati umno tigra fi motu ma federal aji du wara ni debi eka ega basa jiru fi mudda ma jiru na kaya dau komishini mergana mu ma itu pa ipsem kanas balin na kaban meram. Finlandi misen summa dabbata wali galte kaba Atlantik ne to ta undo go gora gudda ta ajachun presidenti Russia Vladimir Putin ake kachisan odu sporti tin mo Liverpool kallam mi jarma yar gan Klopp lenje uru kutta penalty tin Chelsea jifate wancha FA Cup yar gan jifate bodam Klopp kana olboni na tin daga mujran kaba jam to ta odo to ta Kenya odu Kenya ke sa kunne ni samura sa angat murati on wali turtan kanne ne kanne bro sini desna turtin ke san nufana taum Warna shawalita ana gin dabara kesati umno ni motu mana motu naga kura lama jesu fi sadia mu ma desu jiratun ni man warna shawalita ana gin dabara ganda karedo biti ora ni motu mana motu naga kura lama jesu ni kan gata yota ukana kesa na motu afur refi arga me kana gamma so na arga min jiratu jiratun ni man irom na motu sadi ma desa ni kan brade ma yota unna motu lama mo kabe nya sa ni samu me shama na kesa jala jacap sa ni rujer jiratun ni Makan namo ta jefa mani fi madani kana mamdra kabe kesa si chale jafar baratu kuta sagali zalala ma barra barata kuta kudanim abraham tikisa barata kuta sagali fi obbo ngulata buka manguddo abba jolle sagali kan tayo a jefa kam madan sa di kesa imo obbo fi sa zalaka yota uka na fana maf makani sani nuin dakam nem namo ta laman kabe nyi sani sama me imo obbo jon sebe rufi obbo girma jigu ta umad denke nyamanirom kutale orome a duke sati waran ni motu mamba basi umata na gara ta je chara wata jira je tun jira ton ni komatum kesuma gori na shawali ta ti erga motu mamba dula waran abil suma romo balle suja dula se ana le akabuna gin tabara ta ambo mida kanyi ada barga fi fata ke sati ale la droni an gawara na rafo sa mi chaka be nya ta anga ke era buki su tinu rati ra wata ma jira je tun jira ton ni matum motu mamba ni mon na motu na gawa son ta ni ka ma da ter rati tar kam fi fura de je tun hima ta jira ton ni di esan kana fura ta ma da psi sam Kare mil shafan no amara gudi na wuro guduru wala gaana be don goro ti ganda to kogu tu mangu tu ti barbare san jada mem. Kare mil shamara fan no jada mangu tale li tauro mea fi jiddu gale sakka suma su wala fi mata kalda bala ti aje cha sa mi cha kabe nya fi gubin sa ni rele de bin jira to ta fi mo tu mana no ro mea birai mata mom. Akka jira to ni jada ni ti fin tale yon ni kun ning gori na wuro guduru wala gaana be don goro ganda da bisi ti kabe nya mata gutu ngutu ti barbare san ni rom. Ale lan kun kan rawwate alka wala kayo ta uyero amma kana lubbun nama furi ale la kana rawwate jiraachu simanirom alum wal fakkatun gudina wala gaba ana amuru ke satti fintale yon kun ninna mota na gafra jesu jiraatton nimanirom ana kana ti ale lan nota kana rawwata mu yero qabbana e turud bi faran de bi era wata ma jira kan jira jiraatton ni umno ni kun ninna mana ga jesu fi qabe nyom mata sa ma jiru jiranirom Gorina shawaki balita ana mayati dan noto motum matin awas negara tirawa tamajru hamma teje du jiraton nem omno niti ka motum ma magala ti koko ta jiram tu kesa ti bulcin sama gala ti wajin ta unke ero wana ni cai du mane da ti gura jiracu ode fanon sri efi mi da ka kabe nemon lesam odum wal fakat hun ana sul ta magala ter ba jiram kesa ti mili shafi umna daro ma jol le kesa tu bosona jiraja cu yo ti kate jiratu sana gan na motu di demishani olu kamsani hidu jiraton ne manerom Ida wul fakatan kutale orome agara gara tibi fahaman gege fama jiracu jiraton nipsanirom Gambratin gurina wala gaba ana kira mugan dota ka gudden na jire nya la listu sombo na chono wode sadi ma fi kan nimbro ke sa jo le ke sambo sona gal cha je chun jira to ni umno ta motu ma tin dor sama jira chu ima ni rom da ballo ni motu ma ifa ti gare shoro ke sa fa no wodji ni rata kaba chu fi gare kana walin ta un umma ta dor sa jira chu zdu bata ni rom la mi le rom mo bi yo ta ala gara gara jira ta wa mi chari rom mi du la warana rom ya ke sa ti bala le fa chu wa mi chata san alu ma kana da bile na wa su ma rom mo bi ya yu ke jira tan warana rom mo fi rom ya rat lab sa mi bala le fa chu wa mi chata san rom rom ya ke sa ti ro amma kana mo tu ma to pa ti du li du ga san yi rat lab sa ma um no na kara ya ta sa bi ya lo to ta ir tra fa no um na dana no amara fi hum na dana no rom ya tin ke no rom lo la di ga il man she tin di kama jir ti kan jiran kin de sto ni ri ra kun ne Motumman dul jibata fi abdi kutan na romo ratti labsen hale la droni bla fotin dugu gasan ni guto romo ake satti gege sajru man guddon ni hado lin qero qaren da him man akabala arca ajru re falle awala chu carran jirum man jire nya fi qabe ni konna bulto ta barbada fi sama ma jira jiran ni rom anarra kan kay romo ke sa gaddi se baka cha jira hado lin bosonatti da ajru da him man hati fi abban ra je fa man godatti gata ma jirum
gargaarsi namoomaa nyaata uffataa fi yaala fayyaa qaama mootummaatiinis ta'ee dhaabbilee miti mootummaatiin godhamaa fi akka hin jirre koreen kun ibseera. Kanaaf yeroon Oromoon Oromoodhaaf sagaleetti ta'uu fi waan harkaa qabu hundaan uummata isaa bira dhaabbatu amma ta'uu isaa beeknee mormii keenya dhageessifachuuf qabna jechuudhaan dhaabbileen hawaasummaa Oromoo biyya UK waamicha taasisaniiru. Guyyaan hiriira mormii kanaaf biyya UKtti caamsaa 19/2022 11 irraa yoo eegalu eddoon hiriira kana addabaabaayii Tiraafaalgaaritti sa'a 11 eegalee waajjira muummicha ministeeraa biyya UK teen Daawuniing Istireet fuulduratti itti fuufee kan oolu ta'uu dhaabbileen hawaasummaa Oromoo biyya UK beeksisaniiru. Kaaba Itoophiyaatti humnoota Tigraay fi mootummaa federaalaa jidduu waraanni deebi'ee ka'e gabaasa jedhuu fi muddama jiruun akka yaadda'u koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa ibsa. Koomishinichi ibsa dilbata baaseen sadaasa bara 2020 waraanni kaaba Itoophiyaatti humnoota Tigraay fi kan mootummaa federaalaa jidduutti dhalate kaaba Itoophiyaa naannolee Tigraay, Affaarii fi Amaaraa keessatti gaagaama namoomaa guddaa uumuu yaadachiiseera. Waraana kanaan lammiileen nagaa jiruuf jireenya idilee isaanii irraa danqamanii ajjeechaa saamichaa fi dararaa arguun kallattiinis ta'ee al-kallattii waraana kanaan akka miidhamaniiru jedheera. Bittootteessa bara 2022 walii galteen dhukaasa dhaabuu mootummaa federaalaa fi aangaa'ota Tigraay jidduutti labsame fedha gargaarsa namoomaa hammaataa Affaar, Amaaraa fi Tigraay keessa jiru furuu fi waraanichaaf fala siyaasaa argachuuf bu'uura kaa'aa abdii jedhu qabaachaa akka tures jaarmiyaan kun heereera. Torbaanota darban haasaan gamaa gamanaa dhagaamu waraanni kaaba Itoophiyaa kun tarii hammaatee deebi'ee galuuf akka jedhu akeeku. Humnoonni Tigraay bakkeewwan Eertiraa daangessanitti haleellaa meeshaa waraana gurguddoo bananii yeroo gabaabaa walitti dhukaasuun uumamee akka ture gabaafamaa tureera. Haleellaan kun akka lakkoofsa Itoophiyaa 30/2014 waraana Eertiraa naannoo Raamaa fi Baadimmee jiran irratti kan geggeeffame yoo ta'u haleellaa kana booda humnoota Tigraay fi waraana Eertiraa jidduutti dhukaasni banamee akka ture ibsameera. Koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa sochii waraanaa bakka itti adeemaa jirus ta'ee waraanni kun ifatti deebi'ee eegaluu ilaalchise. Jala muree wanti jedhe jiraachuu baatus gabaasa waraanni eegale jedhuu yaadda'u ibseera. Biyyattiin qaala'insa jireenyaa hanqina dhiyeessiiwwan bu'uuraa fi kaaba Itoophiyaatti ammoo addatti tajaajiloonni bu'uuraa adda cituun fedha deeggarsa namoomaa akkaan olaanaa kutaalee biyyattii adda addaa keessa jirutti dabalamee haalli dinagdee fi hawaasummaa danqaa keessa jiraachuu koomishiinichi ibseera. Haala qabatamaa kana keessatti baasii waraannitti fuufuunii fi kutaa biyyattii biroo keessa jiru qabu kan shallagamoomete namoota nagaa mancaasuun sarbaa mirga namoomaa ammeessa jedheera. Qaamolee waraana kana keessa jiran miidiyaaleen hoogganoonni amantaa fi kaanis gochoota dhimma kana hammeessan irraa qusatanii nagaa wal danda'uunii fi wal hubachuun akka jiraatu ga'ee akka ba'u waamicha godheera. Dhaabbileen Idil Addunyaa fi michoonni Itoophiyaa duula waraana hambisuu marii si'eessuu fi nageenya fiduu akka gargaaran jechuunis gaafateera. Koomishiinichi mootummaan federaalaa bulchiinsonni Affaarii fi Amaaraa deeggarsi namoomaa naannoo Tigraay akka seenu haala akka mijeessan gaafateera. Humnoonni naannoo Tigraay deeggarsi namoomaa uummata nagaa naannichaa akka ga'u akka hojjetan darbee dhiyeessiin deeggarsa namoomaa akka hin gufanneen naannolee ollaa akka hin qabanne gaafateera. Bittootteessa bara 2022 walii galteen dhukaasa dhaabuu erga walii galamee booda bulchaan Tigraay Dr. Dabratsion Gabramikaa'el deeggarsi namoomaa naannicha akka qabu eegan seenaa akka hin jirre himane. Sababa kanatti uummanni keenya beelaa yeroo dhumu ilaaluu irra filannoo biraa barbaaduuf ni dirqamna jechuun barreessaa olaanaa Yuunaayitid Neeshin Antoonio Guttaareeziif xalaa banaa erganii turuun isaanii ni yaadatama. Finlaandiin miseensummaa dhaabbata waliigaltee kaaba Atilaantik Neetoo ta'uun dogoggora guddaa ta'a jechuun pireezidaantii Raashaa Vilaadimiir Puutiin akeekkachiisan. Xalaa pireezidaantii Finlaandii Saawuliin Niisiistoo barreessaniin nageenya Finlaandii irratti balaan akka hin jiraannee fi isheen Neetootti makamuun akka hin barbaachifne ibsaniiru. Hooggantoonni lamaan kun gaafii hoogganaa Finlaandii Vilaadimiir Puutiin gaafatan hordofuun bilbilaan haasa'aniiru. Suwiidiinis weerara Raashaaf Yukureen hordofuun Neetootti makamuuf akka jirtu ifatti ibsiteerti. Finlaandiin Raashaa waliin daangaa kiiloomeetira 1,300 kan qooddattu yoo ta'u biyyattiin biyya ollaa Raashaa akka hin kakaasneef jecha miseensa NATO taatee hin turre. Pireezidaantii Puutiin dogoggorri Finlaandii dhiibbaa guddaa akka qabu kan dubbatan yoo ta'u tarkaanfii akkamii akka fudhatan garuu sirriitti hin dubbanne. Haa ta'u malee Raashaan gaafii kanaaf deebii akka kennitu ministeerri dhimma alaa Raashaa ibseera. Raashaan humna ibsaa gara Finlaandii geessu addaan kutuu murteessuun ishee immoo akka agarsiistuutti fudhatameera. Dhaabbanni humna elektirikaa Raashaa Raawo Noordil akka jedhatte sababa kafaltiin dhiyeessichi addaan citeera. Finlaandii garuu addaan cituun humna ibsaa rakkoo guddaa akka hin finne dubbatti. Raashaan ba'uun ishee rakkoo maayyuu nuuf hin ta'u jechuun himaniiru. Dabaluunis dhiyeessiin anniisaa Raashaa fedhii biyyattii keessaa 110 qofa kan uwwisu yoo ta'u filannoowwan birootiin bakka bu'uu akka danda'u himaniiru. Hoogganaan Raashaa dilbata darbe Kireemiliin waliin bilbilaan erga mari'ateen booda murteen Finlaandii jiddu galeessummaa ishee jijjiiruun murteessite dogoggora guddaa fi nageenya ishee balaa ta'uu akeekkachiisaniiru. Ibsichi itti dabaluudhaan yeroo biyyattii murtoo siyaasaa akkanaa murteessitu michummaa Raashaa fi Finlaandii jidduu jiru haalaan miidha jedheera. Biyyoonni lamaan hiriyummaa fi michooma yeroo dheeraa qabaachuu isaaniis kaasaniiru. Pireezidaantiin Finlaandii gama isaaniitiin weerara Yukureen hordofee nageenyi Raashaa balaa keessa akka jiruu fi kunis dhimma yaaddessaa ta'uu pireezidaantii Raashaatti himaniiru.
Marin Kenya kajela fi sirri ture jiran wal abde salpi sun barbaacha ta urratti wali galam Finlandi fi Sweden ne totti makamuf carraak ita san kesati tarkin kormata biratim biyonni laman shuru kesto ta doksa wanjiran if gafi ne totti makamuf diye sanaka infuran ne presidentin tarki Recep Tayyip Erdogan dubbataniron presidenti Putin biyonni diya Russia gola jiru jiran Neto mba Europa ti sochi warana gegesa jiru akadabu barbadum akosmas Amerikan gara ba Europa ta kembe wallane wali galte barakura sagal sagal tamabasi chapsite yachun dubbatum Amerika wada kanan sen ne jachun debistem Neto mbiyon ni misen sata amuraz ni Russia walindanga koda tujaram kanaspong kolcha warana jachun ipsam Liverpool kalami jarman yargan Kloppi lenje uru kutta penalitin Chelsea njifate wancha FA Cup ergen njifate boda Kloppi Kana ol bonni natin naga mujaran garin lama wancha karaba of jasa di dura waita wal falmani tures rukuta wan penaliti di dami lama boda Liverpool wancha chanji fate turem. Kloppi BBC Sport walin gafi debi tasanin iro ta komboni rajijira matasani fich imin netin murkatanin jaran. Taba amanun namarake sur rukuta an penaliti narvisi tuka kensa kofi tera jaran. Namni ganne shantami afuri Kloppi lenji salami jarman FA Cup inji fatan kanjal kabata anerom. Akka kan jasa di dura rukuta penaliti heddu oso indemin goli ega Liverpool Alisson Becker yero lama kubba gole gaddamane charranji fanno arka basetti abdi oreram darga gollam me Greece Konstantinos Timikas charranji fachu Liverpool lukomseram Kloppi Chelsea fitte wancha kan inji fachu rature jachun adda dumman garele lamani dippa akka ture dubbataniram Chelsea akka garitti tabatan garu dumarratti inji fatan tokko jirachu qaba innis nuta era jiran inji fannon FA Cup galgala Liverpool charra barakana wancha fur inji fachu qaban akka ittifu fure bayram Premier League inji fachu fure injiru tikkata us Champions League inji fachu garu torban lama boda Paris ti Real Madrid walin bella makabum Kloppi wai wancha fur inji fachu gafatamani injirre dagaru ratti dubbachu randenya jiran Para dorgommi jaba ke satti kun dorgommi ke nyaja tama fara jiran Kloppi gare Chelsea si alama wancha arka fudatan gare jabinna sammu qabu jachun jajanirom Chelsea nan gadda yero lamma ta daqiqa dibba didama tarte yero homa abdu ba yel fata garu ammo nuf gammachu da rukutta to kutu jijira ma umas jiran Kloppi lenji sa Liverpool ta wancha wanja jachun Premier League Carabao Champions League Super Cup fi Club World Cup sa sabanirom Tabatan sarar fun dura England durani Alan Shearer gare attami da Kloppi ka walitik indes jachun dinqisi fanna sa imeram akitti wancha lama inji fatan kan amanu rakisu fi aman tawru da jederam Tabatan sarar jiddu Tottenham German Genes iba maturan qoramani rugga fin gafatamu e galus garu ammas irra anani banjeram Tabakan ratti Muhammad Salah mida man taba walakka jalqaba oso in tumurin bayem Van Dijk mida matikko qaba jedamun taba daqiqa soddoma dabalata in tumurrem garu lamenu hala gari irra jiru jedameram Duraba warra diddimoli Henderson mon baun mida ma gudda ture jechuu ni meram inji fachu fas jirra kara ittin inji fannu mara barbannas jereram amma Liverpool goluma galatti taboota saditu safa Henderson hunda isa inji fanne bara dorgommi kana olaantumman gola buda jedam Premier League in England inji fanno Manchester City sin tumurame Liverpool Real Madrid yo inji fate sena barakuma lamaf tokko ra debiam kabajam to tordofto ta Kenya odu namaf kabanne kanne turani odu broti nan golit debinutti turti gari Bye.